Egaa hordoftoota keenyaa kabajamoo warri YouTube Abdii chaanaalii hordoftanii asitti argamnee jirra. Tapha ajaa'ibaa taphachuu deemnee jirra. Taphni taphannu kun immoo kan riyaala 500 argamsiisudha jechaadha. Isin bohaarsaa jechuudha. Hanga riyaala 500tti kan argamudha jechaadha. Riyaalli 500 kunillee kunoo riyaalli Suudii as jira jechuudha, qophaa'ee jechuudha. Maarree obboleeyyan kiyyaa, maali, suuraa shanii qopheessee jira. Bareedduun lama keessa jira, fokkattuun sadii. Fokkattuu namni bareedduu argate riyaala 500 badhaafamaa. Fokkattuun inni geettii, bareedduun inni geettii, shamarran kunoo kamiin kan jedhu laallaa jechuudha, waliin kolfinee taphannaa. Hixaa as keessa jira. Lakkoofsaan kaa'amee jira. Suuricha illee lakkoofsatu irra jira. Wajjin laallaa jechuudha. Hixaa takka takka fuutan jechuudha isin marti. Lala akkasii siixaa fuudhaa, isin marti takka takka. Takka takka fuudhaa. Takka takka fuudhaa. Eenyu takka? Lama gadeebi'aa gijee. Laman ta'u. Takka ati kan qabdaa? Aba tokko. Ziyaada ni dabartee. Fudhadheera. Hixaa keessan banadhaa amma. Hin banannaa. Hixaa keessan banadhaa. Lakkoofsa keessan mee? Hixaa keessan banadhaa. Wayyaa Allah. Lakkoofsa 4. Lakkoofsa afurii. Ajaa'iba. Ati lakkoofsa 2. 2 agar. Ayyee. Namoota gargar. Lakkoofsi lameen. 7. Lama. Ati meeqa si kenna? 3, 3. Lakkoofsa 3. Atoo 2. lakkoofsa 5. 5. Shaniimi. Takkarraa eegalle. Lakkoofsa 1 meeqa? Okey, lakkoofsi 1 asiiti. Lakkoofsi 1. Hixaa isaa laallaa jechuudha. Lakkoofsi 1 eenyuun akka ga'e? Eenyuun ga'e? Lakkoofsa 1, lakkoofsa 1. Yaa bareedduu bareedii kaata. Waan bareeda. Lakkoofsa 1 bareedduu argatee yaada. Darbee. Wayyaa horummaan kun. Lakkoofsa 1. Masya Allah. Mabruk. Kun hojii kiyyaallee miti. Diddee. Banggali. Akkasuma ta'e si haaromtuuti si dhalamnaa. Rabbi umurii guutuu hojii haa bulchu. Abbaa kadhadhu. Aboo lakkoofsa 1 intala ajaa'ibaa wayii ga'e. Xiqqoo booksiidhaaf. Booksiidhaaf fuula keessa tumaniira. Lakkoofsa 2 lakkoofsa 2. Lakkoofsi 2 achi fayyada. Lakkoofsi 2. Abbo tartiibaan teennee. Lakkoofsa 2 eenyu? Tartiibaan teennee. Lakkoofsa lamaan. Taa'e taa'e. Taa'e taa'e. Kottaa kaameraa Lakkoofsa keessa. kam tartiiba? Lakkoofsa 2. Isumatti agarsiisi. Allahu 4 nuti. Lakkoofsi 2 baga gammadde. Maasha Abo abo maashaallah abo baga. Baga gammadde. Riyaala 500 isa fuutee moo si? Oh, dura isi. Maa keenya argina keenya kan ishee caalmatti. Lakkoofsi 2 baga gammadde. Maamee suuraa waliin. Lakkoofsa 2. Intala tan waliin isaa bulchu. Waliin isaa bulchu. Allah. Lakkoofsa 2 argatanii mee? Abo nu maali nu maali naree. Lakkoofsa 2 sumaatti argateera lakkoofsi. Lakkoofsa 2. Lakkoofsi 2 jalqabee argate. Woy woy ana 4 na cite bar. Lakkoofsa 3 mee? Mee achi baay'ee deemu. Akkana taa'e isuma. Mee achi baay'ee deemu. Las nanti. Taa'e. Achi baay'ee. Achi baay'ee. Achi baay'ee. Ta'uu hin ta'u. Lakkoofsa 3 as bahe. Achi baay'ee. Seera isaa. Isaa keessa qama. Ee carraa keetti si baase. Carraa keetti si baase. Lakkoofsa 3 ati. Maal jettee adda akka intala akkam si gaa'e jettee adda? Oh, sekali. Beda aku jadi. Lakkoofsa 3. Afur tokkoffaan isaa. Tokkoffaan si. Lakkoofsa 3 tokkoffaan lakkoofsa 2 miti. Tana Tokkoffaa. Woy. waliin si haa bulchu. Abo akka jira. Naa jira. Baga gammadde deebi isaa. Baga gammadde. Baik, Lakkoofsa 4 isinii deema. Cara bineensaa kana qabaa hin baay'ee wanna shororkaa ture. Abo ana garama kanatu na wal gochuuf jiraate osoo asuma inni turte garaan kun cam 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 na jedhu jira. Asuma na dhiistee osoo. Kai. Na jijjiiruu namni na danda'u. Na jijjiiruu. No, jijjiiruu hin danda'u. No, Uta. Yalla arrik arrik. Hirrifatin. Hirrifatin wayii isin jedhe lakkoofsa kottas ta'a. Aboo macaruma kanan na gubaara yoo Duuba maal? Harka na kaa'e. Mee maal jettan intala akka margateetti yaadde lakkoofsa. Birillee. Silaa. Akka yaada isaaniitti inni sila. Fagoo hawwaa silaan akkuma hawwii Lakkoofsa 4. Qajeelchi na mul'ise. Dabuubiin galee. Wallahi. Gale nama ka. Dabuubiin galee. Seenaan dabuubiin galee. Aboo ana lakkoofsa 3 deetarnaa achirra naa baasi qaba. Rabbi waliin haa bulchu. Uummattoota kibbaate. Eebbisa. Hayyee. Kottaa bakka obsa obsa obsa. Aiza sabri akka maaruma natti akka maaruma qoyati qoyati maa waan kanaatiin deemte. Waliin bubbulaa. Safara baliisa. Bubbulaa bubbulaa. Shani tara. Naan jijjiirtu ati doolaraa yoo feete yoo feete riyaala waan feete si. Laa laa laa. Wariin nagoo ammaa jimbaane. Amma carraa biraa. Carraa shanaffaatti tolee. Lakkoofsi shanas bahi. Waan tokkoffaan badhaasa birrii meeqa qaba riyaala meeqa qaba inni? Lakkoofsi 5. Waan taatan walanii. Tokko duubaanillee tokkoffaa ta'uun carraa guddaa. Rakkoon qabu godhe an durallee. Lakkoofsa 5. Akkami qoy jarjaree meeqa. Lakkoofsa 5. Rabbi obsa siif haa kennu naan jedha anaan. Rabbi si obsa rabbi si Ee obsuma qofa barbaada malee waan biraatii miti. Na rifachiisi. Sirrifachiisu. Kanaa immoo gammachuu. Akkam jettanii lakkoofsa 5 kana. Garuu Lakkoofsa 5 lakkoofsa 5 kan gara kaameraa jiraate lakkoofsa 5 kan akkamiin ilaaluu qabdu beektaa? Yoo gammadde albata alhamdulillah waan kennan. Lakkoofsi 5 ofiin bareeddu arguu jirtanii. Lakkoofsa 5. Yoo akka lakkoofsa kana intalli kataa taate immoo rakkoodha. Lakkoofsi. Lakkoofsa 5 baasu. Mee baas baas antar. Way. Allahu Yoo yoo bilillee diyaa. Lakkoofsi 5 fakkaatti beektu. Wallahi ana miti kasi itaasiyaa ta'an bakka kana. Halkan keessa karaa tokko. Carramaayyuu lakkoofsa tokko. Lakkoofsi tokko macarra. Ganamaan booksii yookaan. Lakkoofsa tokko. Haa lakkoofsa 4 geessina mana. Biyya sadii ammoo biyya sadii kana balaas. Lakkoofsi 2 fi 3. 2 fi 4 3. Lakkoofsi 3 tokkoffaadha. Lakkoofsa 5 tokkoffaan. Bilillee ka mangistiin beekee bara. Way ka mangistiin beekee igoo dhugaa jedhe isa inni dhugaa jedhe tan bakka tana akkam godhu. Kaa biyyi beekee kennan. Kadhiyaa naraa beekee. Wallahi. Ol kaatee fudhattu ati riyaala bakkuma teetta si kennamaa. Way. Ini bukan mursan apa orang? Atillee. Baga gaafa. Kuni kan bilillee. Awwaan akka battu akka duubaan tokkoffaadha bara ni argatu. Waan argatu ani. Obboleeyyiin kiyyaa amma tokkummaadhaan wanni jenna. Waan feete waan feete lakkoofsa kiyya amma keessa Kiyya naa jijjiira lakkoofsa kiyya. Akka lama harraa keessa lagayeeti nama moo harraa keessa. Carraan kiyya kamaaliiti. Carraan kiyya. Way akkam yaadde. Baay'ee onnaa deemuu qabdu. Ishii ani si yoon dhabeetti akkam birriilee dhaba. Harraa keessa lagayeeti. Namoonni kan harraa keessa birrii akkam na rooggatta meesi. Amma birrii naa kenni ishiiti birrii maxxansu iyyuu naa kenni. Way birriilee birraa kenni. Way asii. Hundi keenya yeroo hundaa kan isin bohaarsinaa chaayinaan Abdii Koomedii yeroo hundaa sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Smart.